Sila siifuu kaawwachaan akkamitti hojjetama kaa ishii ishii. Siifuu akkamitti hojjetama kaawwachaan maal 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 maal. Maal abboo maal maal makaraa akkana maal natti faradee. Maal immoo maal? Maal maal abboo kana. Birrii dhabe. Maal fayyadu. Birrii dhabe seef. Walla walla. Birrii dhabe. Birrii dhabe. Harka fuunee hordoftoota Masii Arsiituuf jirra jirtu bakka jirtetti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Guyyaa har'aa tonkolii wayii yaadeen jira abbaa manaa koo irratti jechuudha. Baay'ee tabasaacaa jedheen yaada hin aara jedheen yaada guyyaan har'aa hojii dureedha. Guyyaa itti midhaan bitanidha jechuudha. Na midhaan bitee biteetidha kan teechisanii. Kanaafiyyuu birriin mana keessa jira. Birrii kana mootuu fuudhetan awwaala. Amma sa'aatii itti midhaan namni fiffidaa jirudha jechuudha. Sa'aatii itti mazzanamee namootaaf ganzaba kennanidha. Ani garuu birrii kana jalaa fuudheetiidha kanan dhossu jechuudha. Yeroo inni dhufee birrii barbaadutti maal akka jedhu olmaan ilaalla. Namni alatti midhaan mazzansiisatidha kan jiru. As keessa jira birriin jechuudha. Garuu birrii kana as keessaa fuudhetan awwaala hin agarreen jedhaan jechuudha. Akkuma argitanii birriin as keessa jira jechuudha. Birrii kana hunduma isaatiyyuu nan dhoksa garuu hin agarreen jedhaan mee maal akka jedhu walumaan ilaallaa jechuudha. Midhaan ittiin bitamuudhaafidha birriin kunniin kan taa'e akkuma argitan birrii baay'eedha jechuudha. Nan awwaala garuu jechuudha birrii kana asii fuudhetan iddoo biraa godhaa jechuudha. Na bakkeen ani birrii kana awwaalu asumatti eessan godha seetanii uffatuma kiyya keessan godha bakkee kana shakkee hin barbaadu waan ta'eef jechuudha. Asuman awwaalaa jechuudha. Qubsaaxinii kana baneetan as keessa godha. Yeroo inni birrii fudhachuu dhufutti garuu birrii hin argatu. Innaa hin lolamoo zim jedhamoo maal akka jedhu jechuudha. Innaa hin maraata jedhitan yaada guyyaa har'aa. Birrii kana hunda dhabuu jechuun baay'ee ulfaata. Innaa kun qulfiin isaa akkuma irra jirutti jira. Akkuma inni irratti teechisetti jira. Qulfii irraan baasu garuu akkanumattan godhee biraa deema jechuudha. Qulfees godheetan biraa deema yeroo inni alaa ol seenutti viidiyoo kiyya nan bana. Hangasii turtiin keessan na waliin haa ta'u. Dhufeetti jira jechuudha amma. Innaa achii baheetii ani soofaarra taa'ee jira. Hoggaa inni ol dhufeetti ingidi kaameraa kiyya oonan godha jechuudha ammaaf ala jira. Maal akka jedhu walumaan ilaallaa jechuudha. Dhufee jira. Kan bitatu moo? Ashee mazzanii kenniif. Birrii fudhatummaa nara. Atumte fudha. Mizan dhufeera. Gurra jira. Asmaraa birrii. Qulfii maal godhate? Birriitti godhate. Jiru ree birrii jechuun kecha si godheeti itti arge. Birriitti godhan naanta? Fayyaa qabanii? Birri fidaa de. Naan dhaabbateera birri fidaa bakka godhani. Eenyu fuudha nagarre bi. Ani qulfii kan biraa deemsan. Fayyaan qabdu tun. Bootaa goote dagachuu hin diddu. Ees maal silaa leessan godhe qulfii ta'u. Dagachuun Haala walitti dhibannaa shanan dhaabbateera maal taatee fayyaa qabdaa? Bakka goote laali ka birrii. Ani birrii isaan godhan as qollofee ta'an. Beeqa birrii iyyuu nagarre birrii meeqa akka ta'e iyyuu. Birrii baay'eedha. Birrii baay'eedha. Kan isaan irraa bitee irraa mazzalee lafa godhee ta'u qollofee biraan deemne. Chee. Micoo barbaadu birrii. Eessa awwaalte? Moo nama kennite? Maal gochaa awwaalanii birrii fuuna siin agarre si jemma. Amma gara Fayyaa qabdii tun. Silaas keessa eenyu fudhatee nama hattuu seenaa nama maal seenu? Ani hin agarre sin jedhe bar bakka goote dagattuun ooltu yoom as keessa goote ati si jemma. Haala kaleecha as keessa fayyadamaa turani. Sila nagaa kun mucoo. Ani manuma kan keessattuu birrii jedhamu sin agarre gara naayyuun dhufne si jemmare. Nama soo kan seente moo sila nama seene sin? Birrii meeqa qoy birrii 20 moo 30 birrumtuyyuu. Hin qalladdi tun birrii markaataadha. 30,000 50,000 birriin baay'eedha. Angadi Bakka isheetti goote. Deeba. Fayyaan qabda silaa edda miilana. Eessa goote silaas keessa ishii kunis duwwaadha. Dhageete bu'achi. Yaariin tun nagaan qabda. Kaa inni tun gannoo. Sila echa jedhamu echa jedhamu kaasne. Bakka goote dagachuun ooltan maal gochaan awwaalanii birrii si jemma. Wanti godhan awwaalan. Natti maan natti nettan. Sila kasii foto. Tasgabbaatii barbaadeen agarre barbirriin fuune. Sila siifuu kaawwachaan akkamitti hojjetama kaa? Ishii siifuu akkamitti hojjetama kaawwachaan? Maal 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 abboo, maal makaraa akkana, maal faradee, maal maal abboo kana. Birrii dhabe. Maal fayyadu? Birrii dhabe seef. Walla walla. Birrii dhabe. Birrii dhabe. As keessa birrii keessa adda. As keessa raajii birriin dhawa. Eessa dhaqxe sila? Eessa goote? Birriin barbaade. Yaa? Sila eessa goote dhawa? Eessa goote dhawa kashi? Birrii dhabe godhe dhabe. Leebaa fi bakka goote? Waan waadi malee. Dafii. Eessa waan sila fattashni dhabne? Kun qulfii ta'u ee. Amma magaalaa miidhaan dhabe, miidhaan masana eessaan birriin dhawa? Micoo fidduu gasa? Barbaadamee shagoot. Mazgaba uummataa irraa keessa isin. Maal birriin badeedhaaf mazgabni uummata badaasee uffate immoo. እና ለማንኛውም birrii fuudhe jedhe as keecha'e. Garuu mooto ati kana amma qolfii irratti gatteettidha biraa kan deemte. Taade maan arfachiistaree taade? Garuu mootu Tole. qolfii irra kaastee deemutii qabda tureeyyuu jechuudha. Sababiin isaa anis manaa gadi bahuu hin danda'a. Atis mootu alarratti midhaanidhaaf kan bitaa jirtu. Osoo namni tokko ol seenee birrii qolfiin asirra jira waan ta'eef iyyuu osoo birrii kana fuudhe maal jetta kan jedhu ilaaluufi jechuudha. Of eeggannoo akka gootuuf malee waan biraatiif miti, birriin as keessa jira jechuudha. Garuu of eeggannoo gochuun immootu Boota shakkamne, bootaan laallan wayyaa keessa gootu. dirqamaa jechuudha. Yeruma biraatiif kinoo as keessan godhanii birrii jechuudha, bakka biraatu hin Bootaan goone. laallan, boota shakkamne gootu. Kinoo birriin as keessa jira jechuudha. Mee maaltu sitti dhaga'ame? Amma birriin kun hunda osoo badee maal jechuu eddaa yaatummaan iyyuu. Maal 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 maal. Ani akka tarra qollee kee erga fattee baran. Innaa amma deemii garuu seeraan qabadhu birrii kee jechuudha. Qollee kee erga fattee lammatan rafichiisan akka. Sirfachiisu garuu seeraan qabadhuudhaan amma bee waan biraa osoo hin taane, osoo birriin kun hundi badee har'a guyyaan hojii tureedha, guyyaa midhaan itti bittuudha, garuu qolfii irra gootee deemuun birrii fillafiitii gootee manni kun qulfii hin qabu, hin qollofamu, osoo abbaan fedhe ol seenee fuudhee biraa deeme wanta ati irraa beektu hin jiru jechuudha. Of eeggannoo akka gootuuf kaa jechuudha, mana keessan taa'u gadi ba'uu jira, waa hedduutu jira waan ta'eef iyyuu. Yaa, atis hin jirtaa garuu hin deemtu. Kwaan qulfii maa irratti gatteedha baramma. Akkoo bakka nan Qulfii qaba miti? Maachi irratti gatee deemu nan. Qulfii qaba miti, qulfii isaa irraa gootee. Taasis immoo hunda gaddee isaatti kaastee ol kaa'u qulfii. Ani kan yeroo hunda naan guttu kaa hojiidhaaf walii gan deemuu hin danda'a miti. Yoo akka carraa dagatan ati immoo kaasuu dandeessaa. Ani immoo nan kaasa yoo ariifannaadhaan bahee akka carraa sansaniif malee anuu tan deema. Kanaaf iyyuu maas dhaggaabiree nama piraankii gochaan ture. Viidiyoo si waraabaan ture. Viidiyoo si waraabaan ture, piraankii si gochaan ture malee. Viidiyoo waraabaa turteeti. Malee garuu ta'uu hin qabu. Birri argachuu kootiif gammadeera, birriin kun badee guddin sirraan boosala. Maaliif? Haaraa singaan lakkisu. Kan mana kana jirus kan mana eegus guddin. እና ለማንኛውም hordoftoota keenya, yeroo biraatiif iyyuu namni tokko ጥንቃቄ godhuu qaba malee ዝም jedhee lafaa ka'ee namattis dubbachuun sirriidha jedhee hin yaadu. Amma qulfii irratti gateetidha kan manaa deeme. Ani mootu mana keessa walii gadi hin dandeema. Asitti dhugaa dubbachuudhaaf mootu mana hin qollofnu. Osoo namni tokko seenee qulfii irraa fuudhee birrii san fudhate eenyu jedhamee gaafatama. Sanumarraa kan ka'edha, garuu baay'ee tokko aarsee giraata gabaa baheetidha kan ture. Garuu situ fudhate birrii naan jedhe jechuudha. Ani birrii sanis hin fudhanne, nani piraankii godhuufi yookaan immoo yeroo biraa ጥንቃቄ akka godhuufan akkas isa godhe malee jechuudha.